Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkam naa jirtu ani nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u mee akkam jirtu fayyuma keessanii na bira hundumtuu nagumaa galanni rabbiif haa ta'u akkam naa jirtu jiruuf jireenyi akkam fayyuma keessanii egaa maarree ani nagaa kootii galanni rabbitti haa tolu isiniin jedha akkam jirtu obboloota koo biyya godaansarra jirtanii egaa ani gara biyya kootitti nagaan galee jira isin mee akkam jirtu hojiin injabaattu isiniin jedha na bira hundumtuu nagumaa galanni rabbiif haa ta'u egaa maarree akkuma yeroo hundumaa isiniin jedhu egaa jabaadhaa hojjedhaatii gara biyya keessanii nagaan koottadha yeroo baay'ee maatii gaafa haasofsiistan maatiin keessan jireenyi qaala'ee maal jechuu danda'u dhugaadha qaala'insi jireenya jiraachuu danda'a garuu akkasumas immoo qaala'insi jireenyatis yoo jiraate immoo maarree jireenyi numaa qofa irratti miti kan qaala'u jechuudha hunduma keenya irratti waan ta'eef iyyuu kanaaf abdiin kutatinaa hin sodaatinaadha koottaa gara biyya keessanii immoo fakkeenyaaf meeshaan amma fakkeenyaaf waggaa 2 dura mataa kiyya kana qarshii birrii 150 nan hojjetachaati ture jechuudha har'a garuu qarshii 300 ta'ee jira jechuudha waggaa 2 booda argitanii kanaafu meeshaan oggaasin biyya jirtan rakasa ture amma akka duraa sanitti sin eeguu dhiisuu danda'a kana waan ta'eef abdiin kutatinaadha jabaadhati waaqayyoon keessan qabadhaati hojjedhaati gara biyya keessanii qilleensa biyya keessanii maatii keessanii ilaaladha ammoo biyyi keenya jijjiiramte akkatti ishiin bareedu akkatti ishiin nama hawwattu achuma manuma cufamaa keessatti cufamnee sammuu keenya dhiphisaati bakka maaliif yeroo baay'ee godaansa irratti bakka manuma cufaa keessa fi kophaa keenya waan jiraannuuf iyyuu baay'ee nutti dhaga'amuu danda'a kana waan ta'eef koottaa gara biyya keessanii nagaan galaa qaala'insi jireenya eeyyee dhugaadha jireenyi yoomiyyuu taanan akkuma qaala'etti yoomiyyuu taanan irra kasu jireenya garuu immoo nuti hojii hojjechuu qabna jechuudha yeroo ammaa akkuma yeroo baay'ee dhaamsa isinii dhaamu obboloota koo yeroo ammaa hojii hojjechuu qabna hojiin amma yeroo ammaa online irratti hojii adda addaatiitu hojjetama yeroo boqonnaa qabdan yeroo keessan waanuma hin taane irratti hin qisaasessinaadha waanuma hin taane irratti hin balleessinaadha barumsa adda addaa yuutuubii banaatii baradhaadha waayifaa natsaa qabdu waan ta'eef barumsa adda addaa baradhaa beekumsa adda addaa fudhadhaa gaafa beekumsa qabaattanii barumsa adda addaa barattan gaafa biyya keessanitti galtan barumsa barattanii hojii eegaltanii sappoortii of gootu obboloota koo kana waan ta'eef egaa maarree anis galanni rabbiif haa ta'u nagaan gara biyya kootitti galee tanan jira waaqayyo eeyyame egaa yeroo muraasan booda xiqqoo boqonnaa fudhadhee isaan booda gara hojiitti eegalee egaa maarree wal agarra hojiidhan jechuudha tiktok chaanaalii kiyya fooloo sheer koppii liink gochuudhaan maatii ta'uu hin dagatinaadha YouTube chaanaalii kiyyas subscribe godhaadha isiniin jedha baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja galanni waaqayyoof haa ta'u egaa anillee nagaan gara biyya kootii galeen jira obboloota koo isinillee waaqayyo nagaan gara biyya keessanitti sinaa fidu nagaan sinaa galchuu ta'u egaa waanuma hunda durayyuu milkaa'inaan fayyuma ofiitiin iyyuu gara biyya ofiitti galuudhaaf kadhannaan nama barbaachisa waan hunda caalayyuu kanaaf iyyuu kadhannaa godhaa waaqayyoon keessan qabaddaa waaqayyoo keessan irraa adda hin bayinaadha hunduma keenya waaqayyo bakka jirrutti nageenya fi jaalala isaa nu haa baayisu baay'ee isin jaaladha egaa chaanaalii kiyya guddisuu hin irraanfatinaa hojii adda addaa nan eegala hojii aaraadhaa walitti deebinaa hangasitti garuu iddoo tokko iddoo bashannana gaarii deemnee egaa viidiyoo isiniif waraabaa iddoo namatti tolu sammuu keenya bohaarsuu qabna waggaa 2 mana keessatti cufamnee taa'uun waan salphaa miti isaan achitti garuu yeroo madaan keenya baanis garuu isaan wajjin inuma deemna isaanis immoo in ammaarraru jechuudha akkasumas immoo garuu yaa natsaannatiidhaan waggaa biyya keenya jiru gabaa deemnee warra du'aa jiraatu warra du'aa deemnee bakka qophiilee adda addaa irratti hirmaanna waan ta'eef gaafa immoo biyya ormaa taanu kun immoo kun hundiyyuu hin jiru isiniin jedha obboloota koo kana waan ta'eef koottaa gara biyya keessanii sodaatinaadha isiniin jedha maarree ilaalaa rifeensa kiyyaa akkanatti na bareechite kanattan hojjetadhe jechuudha gaayis hin bareedu ilaaladha qarshiinsa akkasuma dabalaatii deemee jechuudha jireenyi dachaadhaan dabale gaayis garuu hin sodaatina jireenyi dabalus akkuma biyyi jiraatetti jiraannaa koottaa gara biyya keessanii biyya ormaati irratti na finaansiniin jedha waan na hordoftaniif guddaa naa galatoomaa turtii gaarii bakka jirtanitti baay'ee sin jaaladha turtii gaarii nagaatti baay'ee